Akka hojjetamu isa kanallee ilaalla. Isa kanallee kennaa as keessallee goonee namaafillee kennuu ni dandeenya jechuudha. Uumaa nama hin dhibu kaartoon irraa kan hojjetame jechuudha. Isaan kanallee akkamittiin akkan hojjedhe wajjin hojjechuu ni dandeenya. Boorsaa kana keessa isaa banee isinitti argisiisa. Boorsaan kunillee baay'ee tokko nama hin dhibu gin baay'ee bareeddi. Baay'ee tokko bareeddi jechuudha. Boorsaan tun ani garuu akka kootti baay'een jaaladhe wajjin barachuutiin ni dandeenya. Dhugaa dubbachuuf baay'ee bareeda. Egaa na jajjabeessa yoo isin na jajjabeessita wantoota baay'ee wajjin barachuu dandeenya isiniin jechuun jaaladha. Isheen kunillee waluma fakkaatti jechuudha. Isa kana uffata inni kana kanaan irraa dha'ee warabii isaa jalaa kana kan rakabootii ittiin dha'an jechuudha. Minxaafi rakabootii kan ittiin dha'an jechuudha. Warabiin jalaa kun kirrii immoo kirruma kamiiniyyuu dha'uun danda'ama. Garuu kirrii kanas immoo akka zimaagoo jira jechuudha. Kanaanillee dha'uu ni dandeenya. Kirrii kana ittiin dhoofne kanaanillee dha'uu ni dandeenya jechuudha. Kirriin kun furdaadha waan ta'eef iyyuu furdaa waan ta'eef kanaanillee dha'uun ni danda'ama. Baay'ee tokko nama hin dhibu akkamittiin akka dha'amu isinitti himaa. Idduma warabiin isaa kun kan inni warabiin isaa jalaa kun idduma itti bitamu inni kunillee bitama jechuudha. Gamanni isaa kun jechuudha. Hundumti isaayyuu meeshaan isaa idduma tokko bitama. Isa kanallee wajjin barachuu ni dandeenya. Akkasuma warabicha argannee kirrii bitanneetiin ofii keenya manattillee murreetiin gara boorsaatti azooruu ni dandeenya jechuudha. Baay'ee bareeddi dhugaa dubbachuuf taanani. Egaa birrii baasuu irra ofii keenya akkatti mana keessatti hojjennuufillee ogummaa nuuf ta'a. Akkasumallee
birrii hin baasnu ofuma keenyaaf hojjetannaa jechuudha. Egaa har'aaf qabadhe kanaan isiniif dhiyaadhe isuma kanaa. Egaa hundumti keessaniyyuudha na duukaa taa'aa na jajjabeessaa, wantoota baay'ee ogummaawwan harkaa wajjiniin barachuu dandeenya. Guddaa isaa galatooma Waaqayyoon asitti waan na dhaggeeffattaniif turte gaarii.